Baanuu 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 ati mee baanu amma dhagaa kana akkasitti ol kaasti asii gadi deebistu qaaleensa biyya keenyatti ol kee kana maaliif gadi nuun deebistu? Waa'ee qaaleensa akka itti na taasiftuudha kana maa kaasee kan hin taasisee gaale meera qodaan si erginaaf itti dhufteetta. Hayi baanu qodaa jettee maaliif waama hin jirre dhaasofta? Qaaleensi biyya keenyaa erga ol keeti wanti gabaa keessaa bitamu tokkollee hin jiru. Rabboonni keenya muuzii ciranii ciraniidha kan isaan gatan. Amma garuu muuziin fireen tokko qarshii 20 galeen siin jedhe. Keessatti iyyuu qaaleensi biyya keenya oluma ka'e siin jedha. Oluma ka'e. Ayi baffisi ati callisii ma baffisi qaaleensa biyya kanaatti biyya kanaa jechuudha. 2010 haga 2015tti la akkasittiin baadhee kan ciisaa ture addunyaan naaf ragaadha. Addunyaa koo mini kanaan ragaayyuu siin baan ragaayyuu siin baan. Ati koo ati yommuu biyyi keenya hongeedhaan dhumu kan bokkaanuu roobsu si. Gara booranaa kana yeroo uummanni beelee dhumaa ture mannaa waaqarraa harcaastee nyaachisa tuuma siin jennu waama goote tokko iyyuu immoo hin qabdu jechi koo dhufaayyuu jira. Nageenya biyya keenyaa kana ilaalchisee immoo akka ati nagaa buustu abdii guddaa sirraatii qabna. Waa'een koo baffisee sirriitti siif galee jira. Nuti jaalala jechuun koo anaaf raawwiin. Nageenya keenya lamman ilaalchisee ani lubbuu kee yoo aarsaa gochuudhaaf nama dudduubatti deebi'u miti. Qaama dudduubatti deebi'u miti. Biyyi kun akkan jedhe duwwaatti bulti. Mirgaaf dirqama barbaachisu dirqama qofa. Anis qaabam naannan nagatii malee ajaa'ee fi qubni hin citu jedhanii. Waa'ee hawwiittee mana yaadachiiste. Hawwiin koo jirtii eessa jirti hawwiin koo? Hawwii koo. Hawwii koo jechi koo. Hawwii keenya jechuu koodhaaf. Hawwii keenya yaadeenirra dhaqee dubbisuunii mana jirti moo? Hawwiin nagaa isheedha. Galuun sin barbaachisu. Mana barnootaa waan deemtuuf amma gadi baata. Situ dubbisuu hin dandeessa rakkoon qabu. Baanu Oo kilaasii deemaa jira. Tolee rakkoon qabu. Baanu baanu. Okay, basola inni bashi. Basola inni saa. Hawwi akkam fayyaa kenna nagaa gara hawwi. Ifa mana dabarsina na rifadhaati. Manas jarjaraan jira amma gidduutti tajaajila dhiisee dhufe mana baay'ee jarjaraan jira. Kanaafuu Tajaajila dhiisee dhufe nu gidduutti anuu anuusa kan kan ga'ee barumsa nu tajaajila kan anuusa kan kan keessaa jiru gidduutti dhiisee dhufe numti miyyuu. Wanta taasaa jiru. Akkan si jaaladhu naaf bariidha maqaa iddoon jaalala kee guyyaa si baree kaasee laa guyyaa tokko laa otoo irra fiin laa otoo irra fiin ala halkanii guyyaa laa akkasumaan ilaalaa hin bule laa bule laan kanaafuu jaalala koo naaf bare. Akkan si jaaladhu laa jiru laa fuuldura kee immoo jiru laa tokko hiikaadha ammoo yuuyyaa soosisanii hiikin malee jiru ijoolleen abaaramoo lama jiru laa tokko dhukkuba HIV AIDSiin qabamaa tokko immoo wanti dhiibbaa dhiigaa dhukkubi dhiibbaa dhiigaa bobbokokseedha laa ala ulfaatinaan kaasee bokkokee keessi deema garuu dhukkuba bokkokseeni laa nama akkasii jira isaanirra ana si wayyaa ana wajjin teessi jedhee si haasaa jira laa kunoo kennaa wayii immoo laa siif jedha kennaa wayii. Dhala bishaan. Maal goota ala Bishaan. kunoo lasa siin jedha lasa dhukkuba baraa qaba siin jedha dhukkuba bichaa bitila sammuusaa la sammuusaa dhukkubsa. Nama dhukkubsatuuf hin bishaan bishaan naaf dikootu dafeen qoricha biraan gahaa naan hin jenne. Hin jenne naan jedhe. Ana ta'uu jedha jedha. Kana immoo ofirraa fuudhin jiraan kee hin jiradhate laa kana immoo. Ilaala. Waan akkas akkaseeti nama qaanessattee yaaddu nuuf nu yaaddu yoo ofii kee ofii kee yaaddu baate hiriyoota jedhamu ni hiriyoota isaa jedhamta amatis. Wayyaa koo kanati finyoo raattee nuna wayyaa koo kana wayyaa koo wayyaa koo kana finyoo isoo oftee naan na turbattaan anas dhukkuba dhukkubsataa jedha dhukkubni isaa wal quunnamtii bichaa darba jira dhukaatii akkaan darba dhala dhukaatii sitti bunaan dhukkubichaa qaba natti hin bu'ina naan anaan gotti hin jirate natti darbaan jiru Hongeen sitti dhufaarraa bunaan qabamtara dhukkubichaan hongeen dhufaarraa kan Oromoo waa dhaabbachuun keenya. anaa qaba natti dhukkubichaan ammoo hin qabamtara. Ati jechuudha. Laa mucaa kana gidduu jiraattee jechuudha. Umurii dheeraa wajjin hin jiraattu dhukkubaa kana. Lammaana si maal Ala jechaa ala isa yaadaan bokokaa sammuu bokokaa si jedhe dhufe lamma. Ilaala bifa isaa bokokaa miti yaadaan bokokaa sammuu Ati bokokaa. duranii gidduu turii gadi gadhate. Ilaa- Ati maal dhukkubsataa si akkas siqimeeti. Anoo tiishartii koo naaf fidee fudhachuun dhufe. Ati duraan dursitee Ilaala akkas tafkii kana moo dhukkisa sirraa fuudhaani kana booddee sirraa fuudhan. Kana booddee sirraa fuudhan tafkii kee. Kana ofii ofirraa fuudhan kana booddee sirraa Yaasaa fuudhan. yaasaa sin. Achi deemaa intalli afuuraan jiraatu. Maani maani hin duute moo abobaa jalaa bodaanfattee dhufte moo? Annan malaaxa. Ati malaaxaa mini mataan kee koo darbee as gama hin argamu malee. Ittiin ilkaan qorqorattaa mata. Mataa dhukkubsataan kanatu ibsi qaba miti. Ati dhuguma dhukkubsataadha. Anaan harkaa nyaachaa dhugaa wayyaa anaan jira narraan jira buutee jira. Durba kanaaf itti. Narraa buusee nan. Qophaa'een keenya. Kuma bakka amma deemne sidha mooda tokko. Maal taa'ii maalati maal taa'ii hin jedhe taa'ee akkuma barbaadetti taa'ee ilaa ta'uu dubbata. Kaan gudiin dhageenye mata. Baffisee maal taate? Biyya namni nu sodaatee namni maqaa keenya hin dubbanne keessatti salphanne. Maal taate? Namaa gadi taane olii gadi gabbannee siin. Maal nama si dubbata jira? Maal natti dubbata natti dubbatanii maal? Ijoollee warra saba kanaa beektan mataa isaa adduutu kana gahee walaalatee iddoo kana gahee jirtu. Hawwii koo. Hawwii. Jechi hawwii keenya akkamitti akka inni laa akkamitti amma beektaa akkamitti sitti agarsiisa laa akkasitti amma akkasitti dhungata. Waa'ee maalii akka haasa'aa siif galeera? Waa'ee maalii waa'ee hawwii naasaa jira waa'ee hawwii koo naasaa jira hawwii keenya naasaa jira waa'ee hawwii keenya naasaa jira. Ulfaatinatti mijattee raachaa oolta garuu waama tokko waan goote iyyuu hin qabdu jira tokko immoo inni goggogaa fuulli nu waan inti maali jedheen dhukkubsataan inni dhukkubadhaan dhukkubsataa inni immoo hin dhukkubsatte jedhee qorichaa fi bishaan fuudhanii dhaqanii hawwii karaa irratti dhaabanii waa isan argee iji kee hin argin. Hawwii obboleettii koo osoo naannoon kabaja guddaa keessatti qabu keessatti karaa darbaa dhoowwatanii. Hawwii ma obboleettii ma kee ishee mani ani jaalladhu ishee mati ani jaalladhu lamaan keenya jaalladhu ishee ma akkas godhan. Waa'ee jaalala hawwiif qabdu beekan. Hawwiitti eenyudha kan dubbateen siin jedhee bara. Anatti koo wanti ni anaan maal dandeessaam anaan anaan isaan dha malee isaan kunoo achi ta'anii karaa bakka maal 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 anu maal anu qabu maal godhu tun danda'a. Amma kana dhokkattee ilaalaa oolte gaafa obboleettii koo maqaa dirqee. Gaafa inni rukutuuf jedhetti fiiguu. Jechi sodaadhe gaa'e. Bakka tasgabbaa'an. Bifa ijoolleetti hunda ishee beektamni. Kana ilaali kan ilaali kan jaarsa jaarsa mataa molaata kanatu kana kana ilaali kan ilaali kan dhukkubsata ilaali kan maaloo Viijiraa jedhaayi. Maal wantichi taa'ee gadi siin jedhamii taa'ee gadi deebii. As keessaa isa kamtu hawwii akaakee isa kamtu hawwii dhungatee isa kamtu immoo jilbeenfatee. Isa kamtu hawwii akaakee dhungatee ila inni kun jechuudha inni kun. Inni jedhati. Si tuffachuu isheedha yaada isheedha si tuffachaa argin. Kana kana ilaali molaataa kana ilaali jaarsa kun abbaa isheen tokko hoyi tokko dura sitti maku xuruma guttaani sitti maku ila kun amma abbaa isheen ta'uu fi tokko asirratti molaata isa iyyuu immoo qoricha fidee nan liqimsiisaa jedhe ilaali. Hawwiidha ammoo. Hin garramu kun amma namadha. Dhuguma naga'u kun. Maaliin naga'u akkamitti haasofsiisu irra naga'u dhiite dhiite kan inni ilaala. Kan kanaa dhiisi kan immoo ilaali. Kan immoo ilaali fuuluma isaanii ilaali kan. Irraa dhabuun deemeen. Kottu kottu fuuluma ishee wallaa. Eenyu eenyutti hin dineettaa? Kan fuuluma isaa ilaali kan ilaali ilaali. Qoy walitti qabdee rukuta kanas qoy walitti qabdee rukuta kanas dhaggeeffadhu. Ilaas tuffiilee ilaas tuffii. Ati ol kee jettaa inni immoo hin ta'a. Ilaa maal godhu? Bishaan ilaalaa homaa bishaan itti yoo argatu kana kana dhugi. Kana baastee hawwiidha. Lagaa waraabee siin jedhe lagaa dhukkuba garaatti naqu dhukkuba garaatti naqu. Kunoo dubbadhu. Kana godhe sana dhoqqee. Duudaan turre Maal dubbisiisa makana immoo? Dheecha sanne. Dheecha sanne. Dheecha sanne jedha. Dheecha sanne. Gaaddiduu namaa. Akkas Kun kun kun. Taa'ee gadi deebii. akkas rukuttaa. Maal kennaa hin qabne. caalaa sareen. Achi bari maal kun jaarsi nama guddaa mire. Addaa kun gudduuti. Ulfaatina kana irra buusanii godhe. Inni hin jiru horii kana garuu. Kana garuu. Baanu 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 baanu. Bila xalaa tokko na xalaa tokko. Goras. Sayyuun taayi. Teessaayi. Goras. Taa ishee. Salphoo jaarsaa. Ishee. Ana tokko salphise. Maali yaadde kana? Asgabbaa'e. Taa'e gadi. Baana obboleettii keenyaaf jedhee san. Beeka amma kana haasoo na dhaqsa. Haasoo karaa qaba. Isin akkamitti gaafa natti tilmaamtan obboleettii koo karaa darbaa raawwattu? Obboleettii kee yoon barre sitti himne obboleettii dha. Nabratti dha nabratti obboleettii kee si si hamata. Aannan dheebodhe naan bishaan keessa. Amaan Immoo goone bishaan sababaa kutee keessa. karaa darbaa raawwattudha. Amma sadan keessan Baanu dhagee dur. Amma mee obboleettii kee hin beeknuu jedhe. Gaafa wiin dhalate kun jiruu dhufe harka furiin dhufnee kun. Soba kennaa jiran jedhee bara. Sobadhaaf soba. bakka tasgabbaa'ii. Dinqiidha. Naagala miirris dhaga'amaa miira obbolummaa akka ta'e beeka. Ha? Hawwiin obboleettii keenya akka taate miirra obbolummaa akka Darbe keenya nuuf haa kun. An dubartii amma kana harka nama fuudhan. Biyya kana keessatti Amma dubartii iyyuu hin geessu. Amma sadan keessan gattaatee ofirra gurra gurra keessan qaban. Amma ol jedhi jedhutti akkas miti. Itti agarsiisi kottu. Hangalee manaaf mana. Rakkoo fadhi. Qabda moo hin qabdu? Kun. Qabiin siin jedhe siraataan qabatu. Jechi jaarsa maali jedhan jaarsa na duutiin jiru. Ana dhuguma jaarsa na reefu na bare. Ana akkasii seene. Gajjali. Reefu na bare reefu na bare. Taa'e gadi. Dubbii kan biraa ta'e jijjiiramu. Reefu na bare kan jaarsa ta'e. Du'ee achirraa. Shesh. Qosaan jira sitti fakkaata. Maal goosaan jiru yoo isaan achirraa fi jedhi baala eegasitti Qabiin siin jedhe gadi. Inni kee gadi. Hojii kee kana irra na buuse. TV bahin sitti fakkaata maal ilaalee kolfaan qottoon kun immoo. Aybaan. Ana wayyaa maka annan qaxxa annan gara ba fidi yookiin. Waan kan biraatti nama jijjiiramu. Ee. Baadhu kottuu gadi. Baadhu taa'e furraa. Ee qalamaaf baadhu. Taa'e gadi gadi taa'e. Gadi taa'e siin jedhe. Danda'e bakka. Sitti baata. Sitti baadhu taa'e. Bakka annan ta'e kana narraa kaase. Du'eera bakka narraa kaase. Sabbattee na ilaaltaa? Narkaa nyaachaa dhaabbattee gotti gochita. Baanu yaadan qaban yaadan qaban. Isaan kana duwwaadha moo namni adda biraa kan nu hin beekne kan rakkisu jiru obboleettii keenya. Gambiraa jira. Hammatee deema. Hammatee dhungachaa deemila. Dhungachaa. Waa'ee maalee kaasaa ture ta'a. Ee. Waa'ee obboleettii keenyaa. Ishee mana Waa'ee hawwii. Karaadhaan dubbadhu maal qixxeessaa haasoftaa? Jaallanna garuu inni immoo dhungachaa deemila. Tara taraa dubba eenyudha? Goras. Hin beeknu nu. Namicha Qotta dhiiraa siin tokko hammatee deema. Ani si jalqabumayyuu Wanti kun soba taanaan hawwii gaafadhe hawwiin akkasii sobdan natti himteennaan isinin balleessa lafa kanarraa. Ee, nu gaafadhu ishees- Isinin ishees barbadeessa laata. Carraa isin jiraachuun lafa kanarratti qabdan tokko qofa. Innis dhugaa yoo qabaattan duwwaa. Dhugaa qabna garuu mana isin horraa ishee walitti taatanii maallaqa jaalama nu doorsisina. Dhugaa qabna. Aduu Tuffiidha. isheen nu baruftu. Eenyutu? Isheen. Afa. Isheen. Isheen gaafa jedhu hin qaanamu isheen jedhamu soo keessa ba'e. Siqasi. Hawwiin keessan ni baruftu. An dhugaa nu badhaadha dhugaa. Taa'e gadi meetti. Taa'e gadi. Baanu maaltu ta'aa jira? Hawwii dhuftee kottu. Dhufte. Jarri gara namni kan sirriitu si. Maal rakkisuun ree maal maal rakkisuun hawwii koo waasaan godhan too. Amma nuun kan isheen nu waamne namni kan biraa kan dhaammachaa dhungachaa deeme jira isa nuufaa fi abaastuu dhala. Callisi waa'ee maaliif si baasti? Kan gaafachuu qabu na duwwaadha. Hawwii wanta saanaa saaraan kun dhugaadha. Natti himi siin jedhe. Dhugaadha. Salphannee dhugaadha jetti bisa gabaan. Hiriyootuma warra kanaati. Ammas itti waan an barbaadaniif isas bilbilii waami. Bilbiliif hin siin jedhe. Jarittii kanatti si dabalasin immoo. Haasaa kee barbaadaan jira. Mana kootti mee obboleessa koo si barbaadaa jira. Tole bakka. Mala wii koriifattee nama amti. Isa ragaa hawwii koo hawwiin erga yoomii kan kee taate dhaabatas. Oo! Koodha? Akkas mee obboleessa. Sheekan koodha malee. Anaaf hawwiin akka jaalala jalqabne waggaa tokko walakkaa ta'eera. Sitti mannee yeroo sana egaa turre malee haa ta'u iyyuu malee. Ati immoo bartee jirta sitti mannee. Hawwii wanta naa saaru kun dhugumadha. Amma kana maaf na dhositire waggaa amma kana. Sitti maaf jedhee sodaate. Dhaga'i. Ati jechuudha. Hawwiidhaani. Suma dhugumaa jaallattaani. Jaalala dhugaan isheef qaba dhugaa dubbachuu. Sobdee hawwii karaa tambisuudhaaf karoora qabda taanaan maalin si godhu akkan eenyu akkan ta'e beektama ani immoo maal akkan si godhus hin dagatin. No no akkasiin yaaliin obboleessa. Dhaga'i. Waan an sitti himu. Ani hawwiidhaa fi obboleessa duwwaa miti. Haadhadhas abbaa isheedha. Bakka hundumaatti kan argamu. Sii galeera wani. Naaf gala obboleessa. Anis jira. Hawwii irratti yaada biraa yaaddeenna jarittii kan argaa jirtamni warra kanatti dabaleen biyya kanaas. Naannoo kanatti akka ittiin mul'anneen si godha. An jaalala dhugaa na qaba hawwiidhaaf. Kanaafuu baay'ee wal jaallanna. Jaalala dhugaa qabaaf. Harka keerraa kaasi malti. Maal kun? Obboleessi lamman ol galaa namni fa'a warra kana guddise. Anis dhugaa gala maal? Dhaabadha sun. Harka isaa Kottu sadan kee tokko kaan kottu. Kottuun siin jedhe. Naannoo kanatti akka lammata sin agarsiisu. Kottutis. Eemi sila tosi fiiga. Amma deemtu. Amma deemtu. Ano kalee qonna dhufu baay'ee raabla. Koma goona malee koo nanna kan ture. Arii biyya kanaa balleessa sin. Tere, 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 tere.